Oh, eenyudha? Akkam nagaa keessanii jirtu waajjira bishaan irraa dhufte. Tolee. Bishaan lakkaa'uuf jennee. Waajjira lakkaa'u abbaa waam. Abbaa. Abbaa irra maal fuutanii ennoon sin barbaadu waa'ee bishaanii abbaa moo si beeka dhiisi wayiifin jedhe dhiisi isa dhugaa eessa iddoon bishaanii isa obbali mee bakki kottuutii bali maqaan keenya biifsuusi isa dhugaa abbaan keessan jira miti. Jira waagu? Please abbaa waamin maal goota bishaan waa'ee abbaa maal gootu sinnise si beekam durboota beekam waa'ee bishaanii guyyaatti nama akka fayyadamta sintu beekam abbaan maal godha dhufee mayyuu asii qotaarii kana laaluun nan barbaachisu ture hin beektamiti. Odoo lakkoofsa bilbilaa kee qabaadde waajjira bishaanirra akka eessaa feessa seeti dhattee beektaa waajjira bishaanii? Isa dhugaa. Gaafa kolfitu immoo bishaanuma lakkooftuudhuma bishaanii kanaa fakkaata mati. Kanumaaf lafa meeqa seeni. Kaleessa na ergani garuu suutuma dee dhufeensi ergaa laata deetan. Karoora immoo baay'een baasee beektaa. Karoora maali? Mana barumsaa eessatti baratta? Naannama kana. Naannama kana. Dirqama waajjirri bishaanii baruu qaba waan akkasii maatii meeqa? Mana barumsaa moo? Maar bishaan meeqa qabattee dhattee hin beektu mana barumsaatti? Hin beektu re? Beeka. Maarree kan mana bishaanii ani mana barumsaa fudhattanii deemtanii lakkaawwamu. Innis lakkaawama? Kanaaf maarree eessatti barama yeroo Norway ture eenyu fudhadhu eenyu guddisu eenyu doolaara lakkoofsisu biyya Itoophiyaa kanaa fuudhe jechaan ture. Ana fira dhabuu kootu na miidhe garuu karoora tokkoon qaba ishiinuu kan eenyutti hankoo ishii taate fuudhee calaasuun barbaada biyya kana. Ala ceetanii tursanii? Ala biyya kamtu nu Norway beektaa? Amma yeroo achi ture nama baay'een fudhadhee yaalan ture. Kanaaf namni jiru waan ta'eef lakkoofsa bilbilaa lammaffaan deebi'an sitti yoonuma ulfaate mana barumsaatti wal argina isa dhugaa. Duwwaa sagal. Duwwaa sagal. Jaatamii ja'a. Maal ni ta'a? Akka lakkoofne badaa immoo.